Dhiyeenya kana mootummaan Shaabiyaa garee mormitoota Itoophiyaa qawwee qaban maqaa Tsimdoo jedhamuun jarate Itoophiyaa irratti lola baduuf qophii taasisaa jiru ilaalchisee deebii ajajaa waliigalaa raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa garee Tsimdoof kenneefi gorsa humnoota raayyaa ittisa biyyaatiif dabarsan ilaalchisee akkasumallee haasawaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa ilaalchisee Isaayyaas Afwerqii eega xalayaa hubannoo Tsimdoo ilaalchisee dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif ergeen booda guyyaa kaleessaa immoo Masriitti imaluun marii taasisaa jiru lola Iraanii fi Israa'el gidduutti bifa haarawaan jalqabe ilaalchisee odeeffannoo wanti guyyaa guyyaan isin biraan geenyu toora galfannee dhiyaanneeti jirra. Dhaggeeffattoota salaamanni keenya kan jaalala fi kabajaa bakkuma jirtanitti isin dhaqqabu isiniin jecha amma gara bal'ina odeeffannoo teenya sa'aatii tanaaf qabanneeti isin dabarsina. ጠላቶቻችን ጽምዶ ብሎ መጥተዋል። ጽምዶ ዛሬ የተፈጠረ እንዳይመስላችሁ